Nagaan keenya sinaa dhaqqabu akka mooltan jimaata fulbaana 3 bara 2021 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo hagayya 28 bara 2013 keessummeessaan keessanirraa ni namoo daandiiti. Wallisaan hangafniif beekamaan Alamaayyoo Sheetee du'aan boqochuun himamee jira. Godaantonni lammiiwwan Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessa jiraatan rakkoo hamaaf saaxilamuu isaanii dubbatan. Embaasiin Itoophiyaa achuma Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad jiru godaantonni lammiiwwan Itoophiyaa 60,000 ol ta'an manneen hidhaa Saawudii keessa jiran 8 keessatti rakkataa jiru jedha. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa karoora hojii waggaa 5 baafachuusaa kaleessa ibsa kenneen beeksisee jira. Kanneeniif kabroo sagantaa keenyarraa keessaa qabna dhaggeeffatoota keenya haga xumuraatti nu waliin tura. Ashama akka fuune akka mooltan amma oduu har'aaf qabnu sinii dhiyeessina. Raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatti manni murtii waraanaa dursaa ajaja kibbaa adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Hiwaatii wajjin dhaabbachuudhaan biyya diiguudhaaf shira xaxaniiru jedhamanii loltoota himataman 48 irratti guyyaa har'aa murtoodhuma dabarsuu isaa gabaasaan sagalee Ameerikaa Yoonaatan Zabidiyoos hawaasarraa gabaaseera. Hagayya 20 bara 2013 kaasee dhaddachi taa'e kun warreen guyyaa har'aa dhaddachatti dhiyaatan dabalatee loltoota yakkamtoota jedhe 154 irratti hidhaa waggaa 2 amma hidhaa waggaa 18 irratti murteessuun isaa beekameera. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti eeggataa qindeessa gargaarsa namoomaa Itoophiyaa kan ta'an Giraant Leetii dhimma gargaarsa namoomaa Tigraay irratti ibsa kennaniin jiraattota naannoo Tigraay keessaa harki 90 yookaan namoonni miliyoona 5.2 gargaarsa midhaan nyaataa akka barbaadanu himaniiru. Lakkoofsa kana keessaas namoonni 400,000 haala beelatti dhiyaate keessa seenaa jiru jedhaniiru. Gabaasa dhiyeenya kana dhaabbanni dhimma daa'immanii irratti hojjetu UNICEF kenne waabeffachuudhaan kan ibsan Giraant Leetii daa'imman Tigraay 100,000 ta'an haala lubbuu isaaniitiif sodaachisaa ta'een hanqina nyaata madaalawaa ta'ee fi akka saaxilamaa jiranu himaniiru. Hojii gargaarsaatii fi torbanitti qarshii $6.5 miliyoonii yookaan birrii Itoophiyaatti miliyoona 300 akka barbaachisu kan ibsan Giraant mootummaan birrii miliyoona 80 ol fe'anii deemuun akka hin eeyyamamne waan ajajeef birriin adoolessa 19 fe'amee Tigraayin deemee raawwateera jedhaniiru. Mootummaan federaalaa seera baaseen hojjettoonni gargaarsa namoomaa birrii miliyoonii 2 ol qabanii xiyyaaraan Tigraayin deemuu akka hin dandeenye waan taasiseef yeroo ammaa qarshiin harka namoota gargaarsaa jiru birrii 20,000 qofa. Amma dhuma waggaa kanaatti qarshiin barbaachisu garuu miliyoonii 100 fi miliyoonii 35 akka ta'e ibsi Giraant Leetii kun himeera. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddara mootummaa Itoophiyaa kan ta'an ambaasaaddar Taayyee Atqasillaasee dhiyeenya kana mana maree nageenyaa irratti haasaa taasisaniin mootummaan Itoophiyaa rakkina haala gargaarsa namoomaa wajjin walqabatee mul'achaa jiru hanqisuudhaaf akka hojjechaa jiru dubbataniiru. Guyyaa kaleessaa gaazexessootaaf ibsa kan kennan itti gaafatamtuun dhimma pireesii biiroo muummicha ministeeraa Itoophiyaa Biillenee Suyyum rakkina biirokiraasii gargaarsa namoomaatiin walqabate hanqisuudhaaf mariin taasifamaa akka jiru ibsaniiru. Karaan gargaarsi namoomaa Tigraayitti geessamu yarachaa deemuu isaa waajjira muummee ministeeraa mootummaa Itoophiyaatti itti gaafatamtuun dhimma pireesii Biillenee Suyyum kaleessa ibsa gaazexessootaaf kennan keessatti beeksisaniiru. Addi bilisa baasaa saba Tigraay Hiwaat walwaraansa Tigraayin keessa ture gara naannoolee ollaatti waan babal'isaa deemeef kanaan dura karaan 4 ture amma gara tokkootti gadi bu'uu isaa Biillenee Suyyum ibsuu isaanii Iskindir Fireew gabaaseera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gargaarsa gara Tigraayin deemu ilaalchisee ibsa kenneen karaan gargaarsi Tigraayitti fe'amee deemuu danda'u Samaraarraa kaasee Abbi'aalaadhaan darbu qofa akka ta'e himee sababa nageenyaatii fi biirokiraasiitiin kan ka'e gargaarsi barbaachisaa ta'e taasifamaa akka hin jirre akka ibse gabaasamuun isaa hin yaadatamu. Dhimma kanarratti deebii kan kennan Biillenee Suyyum akka jedhanitti kanaan dura bakkeewwan konkolaatonni itti sakatta'aman 7 irraa amma gara 3tti gadi buusuudhaan rakkina biirokiraasii isa jedhame hir'isuudhaaf yaaliin taasifameera. Karaa nageenyaatiin ammas rakkinni jiraachuu isaa kan himan Biillenee Suyyum kanaaf immoo kan itti gaafatamuu qaban warra walwaraansicha daangaa darbanii babal'isaa jiranuudha jedhan. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti qaamni qindeessa gargaarsa namoomaa ta'e inni OCHA jechuudhaan beekamuu fi dhaabbanni gargaarsa Ameerikaa USAID ibsa waloo baasaniin hojjettoonni gargaarsa namoomaa naannoo Tigraay keessatti ajjeefamuu isaanii akka ibsan kan dubbatan Biillenee Suyyum ajjeechaan kun kan raawwatame erga mootummaan Itoophiyaa waraana isaa Tigraay keessaa baase booda ta'uu isaa akka himan gabaasni Iskindir Fireew ibseera.
Addi bilisummaa saba Tigraay Hiwaat rakkina gargaarsa namootaatiin walqabatee komii yeroo adda addaatti ka'aa jiruuf kan itti gaafatamuu qabu mootummaa federaalaa Itoophiyaati akka jedhu ni beekama. Waxabajjii 26 bara 2013 cabee kan ture riqichi laga Takazzee deebi'ee tolchamuu isaa gabaasaan sagalee Ameerikaa Mulgeetaa Asbaa ibseera. Riqichichi kan deebi'ee tolchame arjoomina dhaabbilee gargaarsaa Tigraay yookiin Efert jedhamuun akka ta'e itti gaafatamtuu biiroo ijaarsaa fi geejjibaati kan jedhaman adde Almaas Gabratsaadiqee himuun isaanii gabaasameera. Dhumarrattis oduu gaddaa. Seenaa muuziqaa Itoophiyaa keessatti beekamaa kan ta'e artist Alamaayyoo Sheetee umurii isaa waggaa 72tti guyyaa kaleessaa addunyaa kanarraa du'aan boqoteera. Bara 1941tti magaalaa Jimmaatti kan dhalate artist Alamaayyoo Sheetee erga bara 1955tti orkestiraa poolisii Itoophiyaa keessatti sirbuu jalqabee kaasee sirboota 300 olii sirbuun isaa beekameera. Pireezidaantiin Itoophiyaa Saalawarqi Zawudee fi itti aanaan muummee ministeeraa fi ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dammaqaa Mokonnin du'a artist Alamaayyoo Sheetee ilaalchisee gadda isaanitti dhaga'ame ibsuun isaanii beekameera. Dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenya afanii wajjiniin turtii gaarii. Kadhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Ministeerri fayyaa Itoophiyaa dubartoonni miidhaan koorniyaa irra ga'e dargaggoonni daa'immaniif kanneen qaamaa miidhaman akka wallaansa fayyaa argatan taasisuudhaaf kan hojjetaa jiru ta'uu kaleessa ibsa kenneen beeksisee jira. Waggoota 5 itti aananitti waajjirri ministerichaa miidhaa koorniyaa ittisuurraa jalqabee hanga wallaansa gahaa kennutti akkasumas dubartoota ga'oomsuutti xiyyeeffannoo kennee hojjechuuf karoorfatee hojii eegalee jiraa jedhan ministeerri fayyaa Itoophiyaa Dr. Liyaa Taaddasee Tsahaay Daamxootuu Finfinneerraa gabaase. Ministeerri fayyaa Itoophiyaa waggoottan 5 itti aananitti miidhaa koorniyaa ittisuu fi tajaajila wal'aansaa kennuun miidhaa daa'imman irra ga'uuf damee fayyaatiin tarsiimoo hammattummaa hojiitti hiikuudhaaf tajaajila wal'aansaa qaama miidhamtoota giddugaleessa godhate kennuuf qajeeltu hojii baafatee hojii eegaleeraa jiran ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee. Yeroo ammaa biyyattii keessatti caasaaleen sadarkaa adda addaa irratti argaman bu'aa barbaachisu hin finne koorniyaa dileessuu irratti kan jedhan Dr. Liyaan ministeerri fayyaa sektoroota birootiif fakkeenya ta'uudhaaf dhimmichaaf xiyyeeffannoo kennee fi hojii eegaleeraa jiran. Kenni tajaajila fayyaa dargaggootaa irratti xiyyeeffate tajaajila wal'aansaa fayyaa idilee waliin qindaa'ee akka kennamu taasifamuudhaan odeeffannoo dhimma fayyaa irratti hundaa'ee fi tajaajila fayyaa dhaabbilee barnoota olaanootti akka argatan gochuudhaaf hojjetamaa jira. Dargaggoonni dabalataan shamarranii fi dubartoota miidhaan koorniyaa irra gahe tajaajila qindaa'aa foddaa tokkoo naannolee hundatti akka argatan gochuudhaaf hospitaalota keessatti hojii kana babal'isuudhaan tajaajilli kun akka kennamu hojjetamaa jira. Yeroo ammaa kan dargaggoonni ittiin miidhamaa jiran araada baala sammuu namaa adoochuu yookaan sootirarraa dargaggoota eeguudhaan hanga tajaajila wal'aansaa argatanitti xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa jira. Dargaggoota kanaaf gorsaa fi haaromsa kennuufiin hojjechuudhaan wiirtulee itti turanii tajaajiloota kanneen argatan naannolee hunda keessatti babal'isuun hojjetamaa jira. Dhimmi kan biraan ammoo waa'ee hammattummaa yeroo haasofnu sababa garaagaraatiin kutaalee hawaasaa qaama miidhamummaadhaaf saaxilaman tajaajila fayyaa isaan giddugaleessa godhate akka argataniif hojiin eegalameera. Egaan dhimmoonni kunneen jalqabbiirra waan jiraniif waggoota 5 itti aananitti dhimmoota fuulleffannaa cimaa barbaadan jennee adda baasnee irratti hojjechaa jirra jedhan Dr. Liyaan. Ministeera fayyaa Itoophiyaatti Daayirekteerii dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa Faaxumaa Sa'iid akka ibsanitti waggoottan itti aananitti daa'immaniif dubartoota miidhaa adda addaa irraa ittisuu fi deebii hatattamaa kennuudhaaf adda durummaadhaan hojiin eegalameeraa jedhan. በጤና ሚኒስቴር ደረጃ የተሻለ አደረጃጀት አለ። sadarkaa ministeera fayyaatti ijaarumsa fooyya'aatu jira. Naannoleetti ejensiiwwaniif hospitaalota keessatti wantoonni fooyya'oon jiru garuu caasaalee sadarkaa dakaa biratti hanqinni jira. Qorannoo taasisne keessattis hanqinni argine tokko caasaaleen bifa walfakkaataadhaan hojii hojjechuutti hin jiran. Caasaan hojii bifa walfakkaataan hojjechiisus akka hin jirredha kan bira geenye. Kan biraan ammoo weerara dhibeewwan garaagaraa yeroo mudatanitti daa'imman baay'ee miidhamoodha. Inni kun hojii sektara fayyaa keessaa isa ijoodha. Daa'imman kun akka weeraraaf hin saaxilamnee fi wal'aansa deebii hatattamaa argachuu qabu. Kanarratti hojjetamaa jira. Garuu gahaa miti. Fooyya'insa barbaada.
Dhimmi dabalataa kan biraan miidhaa koorniyaa irratti deebii hatattamaa miidhamtootaaf kennu irrattidha. Hospitaalota keessatti bifa of danda'een tajaajila gahaa akka argatan warreen tajaajila kennanis leenjii gahaa fi hubannoo qaamolee kanneen akkamitti kunuunsuu akka danda'an kennuufiin barbaachisaa ta'uu hubanneerra. Keessumaa yeroo ammaa tatamsa'inni COVID-19 dabalaa jira. Akkasumas walitti bu'iinsi bakka adda addaatti jira. Yeroo kana miidhaan koorniyaa dubartootaa fi daa'imman irra gahuu mala. Wantoota kanneeniif deebii gahaa kennuu fi ittisuu irratti akka xiyyeeffatamuuf hojimaanii dandeessu kan barbaachiseef sanarni dhimmoota kana qajeelchuu danda'us qophaa'ee hojiitti seenamee jira jedhan adde Faaxumaan. Keessumaa koorniyaa idileessuun dhimma xiyyeeffannoo addaatiin hojiin isaa eegalame jechuudhaanis adde Faaxumaan itti dabalaniiru. እንግዲህ በ5 ዓመቱ ለማድረግ ያሰብነው የመጀመሪያው የጀንደር ሜንስትሪሚንግ ኢሹ በሁሉም ፕሮግራሞቻችንና ኦፕሬሽን ላይ በተለይ በጤናው ሴክተር የምንሰራው ላይ ሜንስትሪምድ መሆን አለበት ነው። ወጎተን ሸን ittaananitti wanti nuti gochuudhaaf yaadne inni jalqabaa akka sektara fayyaatti hojiilee hojjetaman kamuu keessatti koorniyaa idileessuudha. Inni lammaffaan ammoo miidhaa gama koorniyaatiin qaqqabu ittisuu fi yoo qaqqabees deebii hatattamaa kennuu irratti akka sektara fayyaatti xiyyeeffannoo itti laannee hojjechuudhaaf jirra. Inni sadaffaaf xiyyeeffannoo cimaa barbaadu dubartoota aangoomsuudha. Yeroo ammaa ministeera fayyaa keessatti jalqabbii gaarii jira. Ammumaayyuu sadarkaa hooggansa ministeerichaatti harki 50 dubartootadha. Sadarkaa naannoleetti garuu dubartoonni gama murtoo kennuu fi hooggansaatti fiduuf hojiileen eegalaman jiru. Garuu sadarkaa barbaadametti miti. Kun dhimma ijoo irratti hojjetamuu fi waggoota 5 ittaananitti gaheen dubartootaa sadarkaa hooggansaaf murtoo kennuu irratti harka 50 gahuudhaaf ministeerri fayyaa sektara sana keessatti ciminaan hojjeta jedhan adde Faaxumaan. Ministeera fayyaatti dubartoota ga'oomsuudhaan dhaabbilee ministeericha jalatti hojjetan keessatti dubartoonni ga'umsaan dorgomtoota ta'anii hooggansaaf bakka murtoo kennuu irratti harka 50 dhiiraan qixa akka bakka argatan gochuudhaaf hojjetamaa jira jechuun adde Faaxumaan eeraniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Dhaggeeffattoota keenyaa qophii itti aanutti ceena. Lammiiwwan Itoophiyaa kanneen Saawudi Arabiyaa keessa jiran rakkoo hamaaf saaxilamuu isaanii dubbatu. Garii hidhaa keessatti kan rakkataa jiran ta'uu fi warri to'annaa jalan galfameen iyyuu bakka tokkoo bakka biraatti socho'uudhaaf kan rakkataa jiran ta'uu ibsan godaantota achi jiraatan keessaa. Embaasiin Itoophiyaa Riyaad jirus rakkoo godaantota lammiilee Itoophiyaa kana ilaalchisee deebii kennee jira. Baqattoota keessaa Boonsaa Ahmed ibsa jaallanneef kenneen jalqabna. Akka gadi baanee kan dhiqannee jirra. Obbo gadi baanee millasaatuma osuma seera qabnuu deemuudha. Bishaanii akka waraabannee bitannee hin dandeenye. Obbo bakkeetti argina cimaanni qabanii. Cimaanii bakka akkasumaan geessanii asii bannee qassannee deemina. Addaa nama beekasa guyyaatti sadi dhaqu jira akka qabamee. Ati achi jiraachuudhaaf seeraan eehama qabdaa? Ani eeyyama qabaa biyya. Maaliif si qaburee? Wallahi ni jarri nu qabaluun Itoophiyummaadhumaan maal Itoophiyaa dhaabuu jiran asumaan nu korsiisani makiinaa. Osuma konkolaachisaa taanu makiinaa dhaabaa jiru jaanee makiinaa keessaa nu fuudhanii nu geessu galgalan deebina ammas boromtuu logguu dalagaadhaa baanu dalagaa deemuudhaaf deemnu karaatti nu qabanii nu geessu. Lammiiwwan Itoophiyaa duwwaa moo warra kaanis akkasuma qabu? Itoophiyaan irratti xiyyeeffatameetuma qabamu. Kan Afrikaa kaan yoo seeran qabne dingata yoo qaban malee kan qabamu Itoophiyaa sababii nu qabamnu qofa isaa beekuu hin dandeenye miti. Sababii isaan beektan? Hin beeknu. Maali akka kana haga wal cinquuni nuti achi deebina maali akkanatti afaanuu beekanii nu cinqisanii jennaan irrakkannee akkam goona ajajeen nuti darbanii jiran. Akkamitti jireenya jiraattu ture yoo gadi baatanii qabamuudha ta'e? Wallahi ofirraa jirree boosaatti jirrannee akkanumatti olumaa gadi jennee jiraatarra malee galaadhanii yookaan kutanii nutti himamuu qobbuudhayne achii nu deebisanii amma kunuu makiinaarraa achii dhufnee maleegaa aynee bassabnee dhufnee makiinaarraa guubuu nu kabiraa immoo nu qabee nu geessu. Waggaa meeqa jiraattan isin achi? Wallahi baay'een jiraatti gara waggaa 10 wayiiti. Waan akkasii argitanii hin beektan? Akka waan akkanaa arginee hin beeknu. Wanni akkanaa nutti galee hin beeku. Gara embaasiifaatti hin iyyanne? Embaasiitti yeroo waa tokko hin fayyadu waan bu'aa argamsiisu tokko hin qabu.
Embaasii durattuu namni qabamee jira duraan embaasiidhuma dhaqee embaasii duratti qabamee hidhamee jira. Warri Finfinneetti deebi'aa jiran hooree eessaati? Warri Finfinneetti deebi'aa inuma fe'anii jedhanii nuti inni waan arginu hin qabnu inni deemaadha jedhanii yeroo tokko inuma fe'aa. Nuti warri alaa seera qabnu akkanumatti dhaynee jalaa oollaa warri seera hin qabnes sana keessa yoo qabame hidhaa seenaa hidhaatti akka inni dararabaaru wallaa'ee rabban malee namni beeku jiru. Firoota qabamaffaa qabduusin? Firee ijoollee kan guddinaa keenyaa jiran ijoolleen kan achitti dhaqanii jiran ijoolleen jiru ijoolleenis saafni keenya riyyaan keenya kan wajjin mootin tures hidhaa jiru. Maal haasa'u waa'ee mana hidhaa sana keessa? Wallaahi wanni mana hidhaa keessaa gaafii keeduma haasa'u. Shukii baay'ee jira jedhanii mukayyasni nurraa shufaa dhabee gubaa keessa jira jedhanii bishaan hammaamaa dhufna jedhanii waa iddoo haasa'u isaan. Hawwisni jira jedhanii baay'ee hojii jira jedhani. Lakkoofsaan baay'eedha jedhu? Lakkoofsaan baay'eedha jedhu mana tokko keessatti gara nama 400 nama 300 hidhamanii jira jedhanii waan akkasiiti. Egaa amma carraan keessan kara fuulduraa maal ta'are? Carraa keenya kana akkuma beekama waan inni ta'u waan nutti deemu akkuma beekama malee dubbiin baay'ee tajaajilaadha. Nurraa xiqqoo laaffata jennaa ittuma jabaataa deemaa. Dhimma kana laalchisee Saawud Arabiyaatti ambaasaaddara Itoophiyaa akka ta'an obbo Leencoo Baatii haasofsiiseen ture akkas jedhan. Dhugaadha biyya kana Saawud Arabiyaa lammii Itoophiyaa hedduutu jira. Biyyi kun biyya gartee amantiin Islaamaa irraa burqe waan ta'eef hajjii biyya kana dhufu. Namni biraas akkasumas dirqama amantiidhaaf umraadhaaf ni dhufu. Namoonni garee ammoo ziyyaaraa fi yookaan ammoo daawwannaa dhufu. Namni hedduun ammoo hojiidhaaf work permit hayyama hojii argatanii biyya kana dhufu. Kun ammoo waggootii 5-6 dabre haala siyaasaa Itoophiyaa rakkoo keessa turerraa kan ka'e namoonni baay'een baharaan dhufu jechuudha. 2018 dura jijjiiramni hin dhufin dura ammas hanga tokko nima dhufaa garuu amma hubiisanii miti. Kana keessaa namoonni gariin as dhufan biyyatti otoo hin deebi'in yeroon hayyamamee dabree waraqaa teessumaa biyya kanaan qabne jira. Kun ammoo warri waraqaa hayyamaa qaban bakkiitti kan hin tolle yookaan ammoo mindaa gahaa argachuu dhabuurraa yookaan ammoo keessaa dubartii yoo taate haalli hamaan adda addaa irra waan ga'uuf ispoonsara yookaan ammoo nama san fide jalaa baduu ni jira jechuudha. Yoo nama san jalaa badan namni fide sun dhaqee poolisitti himaa waraqaan iqaamaanis hinaaramuumu jechuudha. Kun ammoo warri baharaan dhufe seera ala dhufu iqaamaan qaban jechuudha. Itti dabalee ammoo Saawudiin ni gusamu biyya kana bulchu poolisii Saawudaayizeeshin biyya kana akkuma inni Saawudiin hojjetu jedhee lafa kaa'een hojjeta alaa xiqqeessutu jira. Sababa kanarraa kan ka'e namoonni keenya baay'een hidhamanii jiru. Haalli hin barbaachisne qabaan hedduu ulfaataa ta'e irra gahaa jira. Mana hidhaa detention centerii tokkotti nama baay'eetu hidhamee jira achirratti. Biifituunis baay'ee oomuti qilleensi hedduu hamaadha. Kanaafuu nyaannis hundi adda addaas wayaanis dhiphinna qaba. Mana hidhaa gara 8tu jira. Namoota kana bakka jarri jiranitti dhaqnee galmeessinee bakka jarri irraa dhufan barreessinee telefoonarra isaanii barbaannee biseepaasii qopheessinee fi warra eerlaayinsii hojii dubbannee biyyatti galchuudhaaf baay'ee hojjennee jechuudha. Jara nama 42 galchine jedhama. Achiin booda ammoo torbaaniin amma nama 1000 galchaa jirra. Baay'ee fudhata. Achirraan ammoo ijoollee baay'ee. Asirratti namoonni detention center yookiin lafa namoota ittidhaan kana keessa jiran amma meeqa ta'uttanii tilmaamtu? Amma namni walumaa galatti manadhaa jiru detention center jiru gara 60,000. Amma erga filaayitii nama 1,000 torbaaniin fuunu kana hedduu dubartiin ijoollee qaban akkasumas ammoo dubartiin ulfaa dararama irra waan jiraniif ammaan kana ijoolleedhaaf dubartii qofa galchaa jira jechuudha. Ingilis ta'ee. Isa biraa ammoo seera aviyeeshinii addunyaatti filaayitii tokko keessatti ijoolleen waggaa 2 gadi ta'an 25 ol hin eeyyaman. Kanas akkuma goone laayinsiin keenya waan ta'eef kanas waan gogoonitu jira jechuudha. Mootummaan kun waan inni danda'u hunda godhaa jira. Achirraan ammoo namni as qofa irraa galaa hin jiru. Yemen irraa galaa jira, Beeruut irraa galaa jira, bakka adda addaa irraa galaa jira. Kanaaf haala hedduu rakkisaa ta'e wanti an biyya kana ergameef inni guddaan tokko lammiilee kanaaf furmaata ta'uu fi
hojjetaa jira. Kabiraa ammoo sababa adda addaatiin biyya kanatti dhufanii qaamaan galaa bade bara dheeraa dhokataa hojjetantu jira. Biyya kanatti qaamaa haaromsuudhaaf nama tokko gara riyaala 770 gaafata. Kun gara doolaa 200 jechuudha ji'aan. Ijoolleedhaaf ammoo riyaala 400 kafalan jechuudha ji'aan. Namni ijoollee 4-5 qabu waggaa 4-5 qaamaa hin qabne dhokatee jiraatu amma gaafa bahu riyaala 100 ol kafaluutu isarra jira jechuudha. Horii haganaa kafaluu hin danda'anii yoo kafalan ta'etti waan hagammaa biyya kanatti hojjetan hunda eerpoortiitti kennanii deemu jechuudha. Kanaaf mirataa yookaan dhiifama akka godhuuf gaafannee nugusichi mirataa godhee jira. Rakkoo jirutu lammii keenya hedduu karaa irratti qaba waan jiraniif namni sodaadhaaf dhufee imbaasitti galmaa'ee waraqaa fudhatee biseefaasii qopheessineeti akka galu qabaan kun dhaabachuu qaba. Qabaan kun yoo dhaabate namni sodaa tokko malee as dhufee galmaa achirraan ammoo rikardii isaaniirra waan jirutu jira. Garigariin dubartiin mana hojiitiin yoo baddu garigariin waan hin taane fa'aa poolisitti haadha manaa xiyyaadha bitee ijoollee akkana goote yookiin waan akkana na jalaa fudhatte kun hundi rikardiirra jira. Kanaafuu eksit viizaan argatan jechuudha. Embaasii dhannee embaasiin nun gargaarree numaayyuu achi dhaqee kan qabamee hidhame faatuyyuu jiraa jedhu. Kana riippoortarii as ergaatiin guyyaa hojii as dhaabatee alaalu waan hojjennu raajii hojjetaa jira. Afaan inni barbaadeen hin gargaaramne hin jiru kun deebiillee hin qabu olola kijibaadha waan hojjennu waan beeknuuf. Dhumarratti namoota lafa hidhaa keessa jiranis haa ta'uu magaala keessa dhokotanii jiraniif wanti himtan maal? Tokkoffaa nama hammanaa galchuun hojii salphaa miti jechuudha. Nuti amma dipoorteeshin seenterii bulla gara nama 30 itti bobbaafne asitti konsilaa keenya riyaaditti mana hidhaa 7 jiran kanatti obsaa jechuun ulfaataadha. Mana hidhaa sanatti argee jira. Oowwa argee jira. Haala dubartii ijoollee argee jira. Hedduu rakkisaadha. Kanaaf filaayitiin kunis dabalamee nama kana caalaa aga fuulduratti hojjetaa jira jechuudha. Hedduu nu dhukkubsaa nutu arga. Imimmaan keenya fixannee gara baana jechuudha. Nuti nama argitee uummata kana keessaa baanee akka halkanii biyyaa irratti hojjetaa jiru akka beekan dubbatu barbaada. Akka biraa mootummaa Saawudii qabaa kana akka wayyeessu lammii keenya gartee mirga isaanii addunyaadhaan lafa kaa'ame akka eegu halkanii guyyaa foreign ministeerii isaanii wajjin wal mormaa jirra jechuudha. Dhiyooma kanaawu muummichi keenya Abbichuu Ahmed bilbilee kanas taasisee jira jechuudha. Qabaa namoota keenya kanaan hariiroon biyya keenyaaf isaan gidduu jiru hedduu rakkoo keessa seenaa jira. Mootummaa kana wajjin halkanii guyyaa moromaadhaa fi himannaarra jira jechuudha. Ambaasaadder Leencoo Baatii deebinaa laattaniif hedduu galatoomaa. Galatoomeetis. Kanatti aansinee ibsa gulaalaa kan imaammata Yuunaayitid Isteetsi calaqqisu isiniif dhiyeessina. Beelaaf dhabinsa nyaata madaalawaa injifachuudhaaf wantoota barbaachisoo ta'an sadiitu jira jedhan bulchituun dhaabbata misoomaa idil-addunyaa Yuunaayitid Isteetsi kan USAID Samantha Power. Kora caasaa nyaataa bara 2021tiif walga'ii ministeerotaa dursee geggeessame irratti kana dubbatan. Wantoonni sadeen teknooloojii ammayyaatti fayyadamu, bakkawwan baay'ee gargaarsa barbaadanitti maallaqa baasu yookaan immoo invest gochuu fi maallaqa mootummaatti fayyadamuudhaan qabeenyaalee dhuunfaa hidhama keessaa baasuudha. Walitti bu'iinsawwan amma mul'atan jijjiirama qilleensa naannoo irraa rifaatuun uumamee fi weerarri COVID-19 ammallee belbelaa jiru walitti dabalamanii ba'ilee nuti arganne baay'ee nu jalaa burkuteessan jedhan hooggantuun USAID Power. Yeroo ammaa namoota beela baay'ee cimaa keessa jiran irra caalaatu jira. Bara dabre keessatti qofa lakkoobsi namoota beela cimaa keessa jiranii jechuun kabeelli lubbuu isaaniif yookaan jireenya isaaniitiif baay'ee sodaachisu miliyoona 20 ol ka'e. Lakkoobsi kun itti gala karoora tokkummaa mootummootaa ka waggaa kurna keessatti guutummaatti beela dhabamsiisuudhaaf lafa kaa'ame wajjin innaa ilaalamu waan hamlee nama cabsu. Sababaan beela fidu inni tokkoffaan walitti bu'iinsaaf waraansa akkuma ta'etti akka itti fufee jirutti dubbatan Power. We will never end hunger if governments starve their own people and use food as yet another weapon of war. Willfully displacing families from their homes, destroying crops and livestock, impeding the delivery of relief supplies. Yoo mootummoon uummata ofii beelessuuf nyaata akka meeshaa waraanaa akka biraatti gargaaramuun dhaabne beela dhabamsiisuu hin dandeenyu. Beekaa maatiilee manneen isaanii irraa buqqisuu, midhaan isaaniif beeladaalee isaanii barbadeessuu, dhiyeessiilee gargaarsaa irraa danquu, hojjetoota gargaarsaa kanneen gargaarsa kennanitti xiyyeeffatanii haleeluu
hundi keenya warra akkasii sagalee keenya ol kaasnee haala ifa ta'een gochaa beekaa uummata beelessuu balaaleffachuu qabna. Uummata gargaarsa barbaadu akka gargaarsi dhaqqabuufis falmuufii qabnaa jedhan Paawer. Itti fufuudhaan sanas ta'ee akka addunyaan yeroo mara godhu gargaarsa namoomaa fi deeggarsa nyaataa qofatti fuuleffannee waa'ee oomisha qonnaa dagachuu hin qabnus jedhanii jiru. We must give smallholder farmers the tools and technologies that will help them boost their yields and manage the impact of growing climate shocks as we race to meet the goals of the Paris Climate Agreement. Qonnaan bultoota sadarkaa xiqqaarra jiraniif meeshaalee fi teknooloojii ittiin oomisha isaanii ol kaasanii fi itti gala waliigaltee Paaris kan dhimma qilleensa naannoo dhaqqabuuf jijjiirama qilleensaa naannoo to'achuu isaan dandeessisu kennuu qabnaa jedhan Paawer. Bulchiisi Baayideniif Haaris oomisha midhaanii ol kaasuudhaaf hanqina nyaata madaalawaa dhabamsiisuu fi haala waliin jijjiiramuuf carraaqqii Yuunaayitid Isteetsi gootu keessatti akka dhimma ijootti sagantaa Feed the Future yookaan egeree sooruu jedhutti maallaqa baasuu yookaan invest gochuutti fufa. Addaddummaa saalaaf dursa kennuunis deemsa kana keessatti qooda guddaa qabaata. Ragaaleen akka agarsiisanitti sagantaaleen Feed the Future yookaan egeree sooruu akka dubartoonni maallaqa hojii argatan haala mijessuudhaan akka oomishtummaan isaanii dabaluu fi deemsa keessa sirna nyaataa jijjiiru daran hojjechuu qaban. Uummanni daran miliyoona hedduun akka nyaataan of danda'an hawaasaalee isaanii cimsaniif maayyii irratti beelaaf hanqina nyaata madaalawaa isa dhumaatiif dhabamsiisan gochuudhaaf waahiloota keenya guutummaa addunyaarra jiran waliin hojjechuu feenaa jedhan hooggantuu USAID Samantha Power jechuudhaan gulaalaan ibsa imaammata Yuunaayitid Isteetsi irraa ibsataa